buusinaani Mubaarikii Musammaa ishi. Ishi Mubaarikii dubbadhu. Musammaa jettee maal jette kaate? Mubaarikii Musammaa. Ee hin buusinaani Mubaarik Musammaa dheere. Ee Mubaarik Musammaadha. Annin jedhe. Ishi. Sin geenye haadha koo maaliif namni olii gadii si fudhatee deemee si taphata. Dheengaddaa faannootti olii gadi si deemsisaa ture. Hadhammoo maaliif girri barbaadda garuu ati? Ani waa'ee obbo Faannoo wanta irraa beeku hin qabu. Keessaanis illee dubbadheeraani Akka nama na barbaadde ta'e gaafateetti. garuu immoo haqni kee inni sii dubbatamu isa kami? Anatti himmadhu. Wantan sirraa qabu. Wanta na Wayyo miidhe. wayyo. Hin As bahime. beektaatiyyuu. As bahime. Dheengadda eessatti Wanta na hin miite dhaggeeffatu? miidhamuu dandeessa. Dubara Ee garuu na miite. as bahi. Ee akka Mee na as miite bahi. hin Mee as beekta bahi. miti. Akka Mee na as bahi. zollomte hin beekta miti. Nan Atis beeka. As bahi banadhu. garuu. As Banadhatis. bahi. Banadhatis. Maal banachuu wayii sodaadha moo? Daa hin As bahi. sodaatasi. Banadhu jedhe malee. Bananne kunu. Akka na miite hin beekta moo hin beektu? Inni kophaa si miidhuun kophaa wannati haqa koo jettu kophaa akka kee maa inni kan biraa hin dhiiftamu hin dhiiftu haasatti garuu isii adeemtee achi deemtee haqa koo jettu rabbu waa ofirratti sodaattu hin dhiiftu haqa kee haqa abbaa manummaa yoo ta'e hin danda'amu garuu haqa kan biraa wayii hin bareedu sirra. Dhaggeeffadhaa haasaa olii gadaa softee haasaan harkaan hin balleessin sii galee ati nama muuxannoo social media kan waggaa meeqaa Deemuu qabu gaa ani nama waan haasaa tokko ta'e hin haasaa beeku. deemu tokkoffaa moditara kenni. Jari moditara Kennitu kennuu qabu dubbadhu. Qoy hin kennitu miti dubbadhu. hin kennitu miti. Maaliif sii kenna? Lakkee Moditara moditaran guutuu. sii kennu qabu. Maaliif sii kenna? Waan dubbatachuu barbaadde dubbatadhanis nan dubbatadhaati. Kanas bakka maal moditara guutuu nan taa'ee naasawaa bakka moditara kennu. Maaliif sii kenna? Indee maal moditara mana keetii nan qabaa? Maal jechuudha? Sabaayee keetii sirraa fuudhamee achitti. No, waa'ee sabaa kootii miti kan namaa nan fayyadu kan koos namaaf hin kennu garuu amma wanti irraa dubbachuu qabnu akka na miite hin beektu hin beektu. Akka na miite hin beektu. Sirrii miti? Maal miidhamte? Dubbadhu kaa. Amma si miidheeraa si miidhuu hin danda'an jenne Si miidhuu hin danda'a jechuun si miidha jechuudha. maalatee si miidheera tarii si miidheera ta'uu hin danda'a jette moo hin jenne? Amma sun dhugumaa anarraa waan barbaaddu himadhu meme. Anarraa. Wama Himadhe feetu. kaa wanta ni madde koo deebii hin arganne ni maddeera wanta ni maddetti deebii hin arganne. Maal An nama fakkeenyaaf? social media kanaan duraan fayyadamne Maal hin maal beekta. himadhu maal maal hime maali serious. Birrii koo warqii kiyya malee waan biraa maalidha? Laa Waan biraa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Baasuma. Maal? Ragaa sitti No. baasu adda geessee mana ifatti ragaa sitti baasu. Eessatti? Ish ragaa maali? Ragaa maali? Maal jechuudha iddee? Maal? Maal nus jedhe? Isuma dhugumaa isuma dhugumaa isuma dhugumaa rabbi ati birrii farqii biraa qabda amma isa hasaartaa. Waa'ee maaliin haasa'araree? Namani Ulfaa'ee gara dhaggeeffadhu malee waa tokko sitti himaan. Namni wal jaallate hundi ulfaa'ee gara dhaggeeffadhu. jedhee haasa'ara. Namni wal jaallate hundi waliin hin milkaa'u. Namni wal jaallate sin gorsaan akka boleettitti. Garaara nyaata isuma Isi dhugumaa waa'ee jaalalaa. Isi waa'ee jaalalaa. Dhiisisa waa'ee jaalalaa. Yoo ati deemte Dhaggeeffadhu. dhiira biraa dhufa. Yoon si dhiisee deeme dubartii biraa siif dhufa. Dhiisisa waa'ee Ishoo. jaalalaa miti Na amma dhagahi waa tokko sitti himaan. waa'ee. Waan sitti himaa gorsa. Callume caqasiiti. Nan Fudhadhu gadi. gorsin. Gorsa Na hin fedhu dhaggeeffadhu. ani. Hin fedhu gorsi. Hireen harka rabbiiti tokkoffaa. Tokko jedhi. Hireen harka rabbiiti. Lammaffaan immoo waan ati birrii warqii jedhaartuuf anaaf siif rabbitu beeka. Sii galee anaaf siif rabbitu beeka. Waan ati warqii birrii jedhaartuuf anaaf siif rabbitu beeka. Wanni kun akka hin jirre garaan kee bareechee beeka. Anis garaan kun beeka. Rabbiin inni uume hin beeka. Atuu dubbatte garuu wanni ati feetu yaani akkana jechuudhaan wanta argata wanta ati argattu maa inni miyootii irra miyootii irra miyootii irra miira keessaa bahi. Hin dubbanneen hin dubbanneen dhaggeeffadhoo waan hin dubbadde hin qabu. Ani dubartiin gaafa hartu waan baay'ee haasa'uu dandeessi hin jedhe malee isa Waa jaalladheen dhufe durbummaa lallatti jaalala dhufte moo wallaggitti dabaran qoy wallaggitti tarii dabar qimamii dabarani koo abbaa barbaade filadhee abbaan barbaade na jaallachuu danda'a. Maaliif hin jaalalaa fadhee social media irratti fayyadamu 50,000 irratti dubbadhaan. Indee na beekta eenyu akkan ta'e. Namni biraa na beekuu dhiisuu danda'a ati na beekta atis na sirriitti. beektaa eenyuun akkan ta'e. Ee anis si beeka atis na beekta. Mariyamaan nama akkamii akka taate. Mucaa macaa hojaa ta'e rabbi amma na agarsiisaa An amma sababii keeti ijoollee modereetara irraa qabu irraa kaasee wal lolaan ture. Yaani gatii si jaalladheef yookiin immoo gatii intinaa ta'eef tun taane gatii si arrabsaniif jechuudha. Maaliif jiraadhu jireenya kee. Isa na arrabsan dhiisanii goddaa mataa isaanii. Ani Teessee arrabsoo jireenya kee isaanii. jiraadhu. Teessee teessee ganamaaf galgala rabbii sodaadhu gaha kalas bakka fammastee taabamma. An fammasuu fedhee miti. Lokodaa guddisettee tiktookii irratti kennite anaa mijaa'uu didee ittiin seenuun naan taane keessaa na darbattee fudhattee ittiin laayivii seenatte mana habiibaa iyyuu si geesse fooloon kee 50,000 tokkee sii gee hin dabbara isuma dhugumaa hin dabbara keessattuu immoo rabbi ana irratti hin dhiisu. Ani Rabbi na fammasuu irratti fedhee hin miti. Ani Keessa ana wallaahi irratti rabbi yaa rabbi jennaan ammallee rabbi ittiin kenne malee yaa rabbi jennaan rabbi na irratti hin dhiisu beekadhu. Maaliif rabbi Inkaa itti na maal kenne? beektaa keessa akkana amala anan ammoo muudii jijjiiriti. Rabbii koo namni naa dubbachuu dhiisus jedhe. Rabbii koo qabaan rabbi irraan argadhaa haqqii koos warqii koos rabbiin biraan argadhaniiti bakka shaffaniiti an si taggaa hin jiru ragaatti biraan jiru yoo didde sa'atii amma ilaa dhaggeeffadhaa uummata waraabbadhaa Mariyamaan sa'atii ammaarraa kaafte dhimma warqii dhimma maallaqaa dubbannaan tokko tokkoon ragaa gas sitti baasa dhageesse Amma fidi. sitti baasu Amma fidi. Ee. ayyee Amma ijoollee mana banuu deemaa jira. Tokkummaan naqaa mana tokkummaatti ragaa warqiis Asitti ragaa waa hundaayyuu asitti itti baasa. Maaliif sila dubartii irra darbe sila dubartiidha jedheen irra darbe ergasiin diddeemmoo muxxuun jettee ajandicha kana. Ituu dubartii dhattee irratti silaa namniitu bar silaa namniitu ati koo namiite bar isa simmiidhe dhiifamatte dhiifama nan gaafanne bara xiqqoo Dhiifama. simmiidhe dhiifama naan jechaa Dhiifama. jirtu bar Dhiifama sorry. Waan miidhamte jirtu hunda isaa sorry. simmiidhe Waa'ee birrii irra hin godhin. qalbii kee Waa'ee cabseera warqii naqin sobdee. Sorry dhiifama keessaan si gaafadha ishee. Keessaan hin bilbilee si hin gaafadha. barbaadu keessaan maaliif na gaafatta maal miidiyaa irratti beera bar Maa irra addabaabaayii keessa irratti maa irra waan keessa wal beekeessaan barree miidiyaa irratti wal fuunee ariifatti. No, si jamara anaaf no miidiyaa irratti wal hin fuune garuu dhimmi keenya amma gatii miidiyaa Akkam irratti bee muxxuun jettee miidiyaa qabdee gatiisuu dhibe. Enaa Mariyaama waa tokko sitti hima. Akkam sitti mi'aa'ee miti. Wallaahi summa wallaahi sitta dhaabo. An dubartiin an itti siqu dhaggeeffadhu. Dubartiin an itti siqu dubartiin an beeku akkasiin miidiyaa irra baatee akka arge dubbattee waraabamtu hin barbaadu. Namni si waraabaa nama wal irra saarta. Please dhiisi ofirraa hin dabbara anas siin jedhe. Anaafatti dhaggeeffadhu tokkoffaani Nama anaafatti jedhee waan si jaaru. akkuma Diinni immoo isuma kaleessa natti himaa turte sana la. Diinni immoo isuma kaleessa qobaatti natti himaa turte sana. Namoonni hedduun si jibbu maaliif si jibbu nama tokko akkas jabanaatti cabseen ture akkanatti godheen ture isa jette sana malee diinni kan biraan jiru. Inni waan darbedha inni darbedha. Fayyadamuuf Amma sirraa Mariyamaan fayyadamuuf yoo jabaate inni dhiira guyyaa tokko jaazaa si waammachuufi warra balkaaba lama si waamu keessattuu Dubaay keessatti. Maal jechuu barbaadde? Maal jechuu barbaadde? Tani kun Keessattuu Dubaay keessatti guyyaa tokko caalee lama jaazaa si buufatan la. Anas siin jedhe dhiisi taatita. Namni maaliif jaazaa na Ajandichi buufataan? dabbaraa dhiisi. Amala koo na beekta sirriitti. Sirriitti maal nama akkamii akkan ta'e dubartii akkamii akkan ta'e amala kiyya sirriitti na Kan ta'e beekta miti. dhaggeeffadhu gaasoo kanaafuu abbaan arge jaazaa si Akkan buufataa si guyyaa beeku akkan si beekuuf akkan si beekuuf na dubartii beektaa miti. akkasiis dhaggeeffadhu sitti nima Mariyamaan isheen durii suni qabaramteetti hin jirtu isheen amma Mariyamaa haaraadha isheen kun Mariyamaa Wallaahi. haaraadha haaraadha wallaahi Wallaahi. Mariyamaan isheen durii hin jirtu Maal hin jirtu natti isheen hin beektaadha? Maal natti hin beeksi?